Ashama harka fuune jaalatamtootaaf kabajamtootaa wobiituuf jira jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kootiin እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ያለን እግዚአብሔር ይመስገን። Akkam jirtanii hordoftoonni wobiituuf jira jirtanii nagaa keessan hundumti keessan እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ያላችሁ እኔ ያለ እግዚአብሔር ይመስገን። ባያላባችሁ ሰላምታችሁ ብዝት ይበል እና jechuun waan tokko tokko dubbachuuf an dhufe jechuudha immoo waa'ee samunaa adeemamaa jiru jechuudha. Wanta hundumaa fudhannee ajandaa ol godhachaa jirra jechuudha. Dhugaa rabbi jechuun osoo wanni hundarratti wal fudhannee ajandaa wal godhachuu dinne ማለት በቃ wanta argine hundumaa irratti wal xiqqeessuu, waan argine irratti walirra duuluu, ajandaa ol godhachuu dhiifne osoo wanta tokko uumannee hojii tokko yookiin immoo wanta nu hawaasa tokko hojjetannee ani baay'ee tokko dasnaadha jechuudha. እና waan argine hundumaa irratti ajandaa wal godhachuudhaan walirra duulaa jirra jechuudha wantoota garaagaraatiin dhugaa baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. እና kanarra osoo wanta ija namaatti hin tolle yookiin gurra namaatti hin tolle bira dabarree commentiillee kennuu dhiifnee likeiillee namatu guddisaa bara amma wanta gaarii tokko yoo nu dubbanne, gorsa gaarii, barumsa gaarii yoo dabarsine like shaniyyuu nuun kennan. Like shaniyyuu namni nuu kennu hin jiru jechuudha. Garuu wanta namaa dhageettii namaa fi gurra namaatti dhageettii hin qabnee fi ija namaatti hin tolle numatu guddisa, numatu jabeessa jechuudha። እና ስለዚህ እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። ጥሩ ጥሩ ትምህርት እና walii dabarsina jechuudha። ጥሩ ጥሩ ትምህርት ላይ እኮ አምስት comment ም like ም የለም እኮ፣ ግን መጥፎ ላይ በቃ የሚያስጠላ ነገሮች ላይ የኛንን እኮ comment የምንሰጣ like የምናደርገው እና እላችኋለሁ። Dhugaa rabbichi waan gaarii barumsa qaburratti yoo dubbanne garuu wanta gaarii sanirratti namni shaniyyuu nu la'a jechuudha. Garuu wanta badaa ija namaaf hin tolle, waan argaaf hin tolle san immoo baay'ee jajjabeessu, baay'ee guddisu jechuudha. Akkasiniin jedha hordoftoota kiyya, waan argina irratti walirra duulu osoo hin taane wanta namatti hin tolle ija namaatti gurra namaatti dhageetti hin qabne san bira kun yoo kunne jechuudha. Bakka numatu abbaa sanillee guddisaadha jechuudha. Numatu wanta sanitti borullee abbaa sun deebi'ee akka hojjetu numatu gochaa jira jechuudha. Wanta ija namaa fi dhageetti namaatti hin tolle sanillee jechuudha. Yootu immoo nuti bira kunnee nuti like gochuu dinnee abbaa san guddisuu dinnee abbaa sun lammatatti deebi'ee wanta akkasiin haasa'u jechuudha. Garuu nuti isa የበለጠ jechuun abbaa san cimsaa jirra jechuudha. Abbaa san jajjabeessaa jirra. እና namarrallee beekee miti, dhugaa waan tokko tokkotu na aarseeti ani dubbachuuf malee waan biraaf miti. Akkasiniin jedha, warri mana kiyyaaf haaraa taatan asumas subscribe, like yaaragaachuu ቤተሰብ ሁኑ. Akkasuma barumsa amma beekurraa amma danda'urraa wanta tokko tokko sin biraan gochuun qophiidha isiniin jedha. Hordoftoota mana ውቢቲፍ አዲስ ከሆናችሁ subscribe, like እያረጋችሁ ቤተሰብ ሁኑ። እስካሁን like, subscribe እያረጋችሁ ቤተሰብ እየሆናችሁ በጣም አመሰግናችኋለሁ። በጣም እንወዳችሁ። Akkasiniin jedha hordoftoota kiyya. Asumaanuu waan gaarii irratti walaa gorfannu amma dandeenyarraa anis namarra beekee miti, beektonni narra baay'eetu jiru, amma beekurraa jechuudha. Waan tokko tokko laalee bakka na gaddisiise jechuudha. Waan barumsa qabuu fi waan tokko tokko waan gaarii irratti hin jiru wantoonni nama jajjabeessanii. Kanaaf akkasuma jedha, warri immoo gara tokko tokko illee na jedhe commentii jala naa barreessaa, wabii bakka kana sirreeffadhu jedhaatu jechuudha. Hordoftoota kiyya, baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Namaa akkasiniin jedha, turtii gaarii isiniif haa ta'u, amma barnoota biraatti walitti deemnutti baay'ee.